Artistii maaliif si agartaatu? Artistii maaliif agartaatu? Ashama, akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Seenaa YouTube? Fayyaa keessanii? An nagaa koodha. Uummata keenya, Ganni, baga gammaddee, baga dassi jedhee, baga obboloota kee waliin wal is qunnamsiisee. Obboloonni Dubaay baay'ee tokko galatooma guddaa, eebbifama, bakka nagaa hoolaa, amtuun isin hin argin, gaariin isin hin darbin. Innaa baay'ee tokko si gammannee jirra, Ganniyyee. Bakki ati dhaqxe bakka nagaa siifaa ta'u. Obboloota kee argachuu keetti baay'ee tokko gammannee jirra. Innaa obboloonni keenya warri Dubaay, ijoolleen Dubaay, guddaa isaa eebbifamaa, galatoomaa. Hundi keessaniyyuu baay'ee tokko eebbifamaa, bakka nagaa ta'a. Ammarree Rabbiin koo isin haa eebbisuu, isin haa gargaaru isiniin jedha. Bakka isin jirtan amtuun hin gahin. Gannii koo, baay'ee si gammannee jirra. Ganni qashtii namaa, Ganni haadha keenya, Ganni obboleettii keenya, Ganni bareedduu keenya, baay'ee tokko si jaalannaa. Bakka itti deemte bakka gaarii siif haa ta'u isin jenna. Dhugaa dubbachuudhaaf waa'ee Ganni baay'ee tokko na cinqee ture. Yeroo dhaabbata riippoorta keessatti akkas isheen cannaqamtu baay'ee tokko nu cinqee ture. Garuu cinqii sana keessa baate immoo akkas gammaduu ishiitti baay'ee tokko gammanne. Obboloonni Ganni gammachiistan hundi keessaniyyuu eebbifama, galatooma. Ganni jechuun haadha hiyyeessaa, Ganni jechuun dhaabbata keenya jechuu dandeessu. Kanaaf Ganni koo, guddaa isaa baga gammaddee, bakka kanaan si gahe, baga ija obbolaa keetii si gahe, bakka Oromiyaa xiqqoo keessa seente siin jenna. Si gammannee jirra. Innaa Oromoo koo hundi keessaniyyuu saabaake. Innaa Oromoo koo hundi keessaniyyuu bagdas isin jedhee isiniin jedha. Buqaa, I love you. Innaa uummata keenya, nama tokko tokko mana namaa keessa yennaa jirru bakka itti sirbinu, bakka itti caffarru, bakka itti waa hojjennu, biyyi namaa, manni namaa jechuudha. Tokkoof gaarii, tokkoof yartuu, akkuma biyya lafaa buraa burree. Kanaaf kaan akkanatti sirbisiisti, kaan immoo waan ishiin gootu ni beektu. Kanaaf warroonni mana namaa keessatti amma fresh ijoolleen haaraa dhuftan mana namaa keessatti akkas sirbitan baay'ee tokko dogoggora hojjechaa jirtu. Gaafa viidiyoo kana jarri achi argan kan isaan sirritti raawwatan sana, waan isaan si godhan sana baruu qabda. Obboloonni keenya mana namaa keessa jirtan, yeroo waa dalagdan, bakka itti dalagdan, bakka itti waa raawwattan, bakka itti sobdan, bakka itti sobuu hin qabne ilaalladhaa. Dhaamsa kiyyadha. Biyyi hormaa anuma hormaati, haati hormaas kanuma hormaati waan taateef of eeggannoo ofii godhaa. Biyyi hormaa akkasii qabdi. Maali isin falfalli kana tare maaltu jira? Amma mucatti arabni gadi yoo ba'u waan uffate ganama ittiin deemu qoshaasha gad darba jedhani. Gansaba kaleessa kiisii kaate amma nyaf godheeti ganama qoshaasha gad darba jedhani, lafa see ol guurtee nutti erguun si ulfaate. Gansaballee fuudhee qoshaasha gata jedhani. Birrii kaleessa harkaan qabate hadha deebi'ee harkaan hin qabatudhaan biyya isaanii Rabbi tolche. Waan kaleessa uffatee hadha uffatudhaan nyaaf godhee gad darba jedhan, kana fuutee nutti erguun maaf sitti ulfaate? Falfalli kana tare maaltu jira? Ana falfalaara jechuudha, isaan birrii fagaggatanii. Awwasu billaahi. Hin falfaltaniire, hin falfaltaniire, akka horii xiyyootti falfaltanii. Oo, falfala keessaa iyyuu. Oo. Ofiifuu akkuma waan nama dhufee argitaniitti taasoftan, abbaa kiyya haasaa haasoftan. Deemnu irraa maal ka argine ko asii deeme namaa miti. Nasaba kennaa miti, ijoolleen tun dhiiga kennaa miti. Makalee kiisii kaa'atan gabbaasanii. Maal mucattiin ishee ganaa tabarana minyeeffattee quufarraa galtee xoroshettee afaaniin hin qabu jettee oduu badakoonnoo togoogoo miila wannaa fakkaatu, akka miila kirkeerii fakkaatu wal dheeraa kanatti diramtee kunna gubbaa sanii nyaf jettee cabtee barana baatanii galaniin salphinni dhuufe quufa kanarraa dhufee miti. Gaadaasiin gansaba kana achi walitti qabdee kun macheesseeti manatti waan haati itti kennitu afaaniin hin qabu. Intaloo kana nyaadhu hin nyaadhu. Dhattee haati akka nama liqii baankitti galuu dhatteeti mana suuqii Shamsuu guraakticha ollaa kennaatiin liqii galteeti. Akkasi kunoo buskuutiif laslaassaan qallabaa turanii gaaf kaan malaa badanaasuu haadhaa san ta'uun ooltu gadi baatee nyaf jettee nyaatamteeti luqqeettu cabdee deebite. Kana wanni isin nu goote. Kiyya biyyan biyyi isiin deemte tun anillee deemamee biyyatti birrii gajjissan kana ilaaluu barbaada. Deemnu irra kana eenyu anaan rabni na furdata eenyu bata biyyi isii wan eenyu geeruu deessa biyyi bata geeruuti geeruuti kan jedhan. Beerut jechuu barbaattanii? Ila afaan kee fayyaa argatu, arrabni na furdaan san jedhee hin danda'u. Geeruuti geeruuti ka isiin deemte biyyi suni bada Gansabni dura wayyaa jira amma deebanii wal sarafanii biyyi suni wannoon bosoneen kun. Naaf hin bari'uu jettee habdiin kutin hin darba. Kan salphina kee heege kabajamuu kee arga. Dudduuba nama maraa waan dhuma hundaa taateef amma bira geessutti hin gatin kaayyoo baateef abdii kutachuu dhiisi amani galma ga'uu garaa kee gaarii godhi qulqulluun homaan.